بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله eega jennee nagaa fi rahmata Nabi Muhammad irratti buusneen boodatti, hawaasni kiyya, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kan fagoo fi dhihoo jirtan hundinuu Rabbiin isin waliin haa jiraatu, yaadaa muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Warroottan du'aa'ii nutti gartee ergitanii du'aa'ii nu godhaa, haaja adda addaa qabna jettan, dhibamaa keessan, kan rakkate, kan miidhame, kan gartee beelawe, kan hidhame hundaafuu Rabbi furmaata Rabbi haa kennu. Duba haajaan teessan fawqa almuraaditti Rabbi isinii haa guutu. Rabbi yaadaa fi muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Hamilee isin qabdan gaggaarii hunda Rabbi isinii haa guutu. Rabbiin addunyaa irratti isin hin rakkin, akhirattis isin hin salphisin. Addunyattis isin milkeesse, akhirattis isin haa milkeessu. Rabbiin quuqaa isin jirtu Rabbi isin irra haa buqqisu. Rabbiin ni dandahaatii zaalimaa fi zaalima waliin balleeyse jiddu nagee Rabbi isin haa baasu. Rabbi abbaa biyyaa isin haa godhu, abbaa haqaa isin haa godhu, abbaa Rabbi sodaatee dhugaa qabaatee dhugaa Rabbii dachii tanarratti mirkaneeysee dhugarra jiraatee dhugarratti du'u Rabbi isin haa godhu. Khaatimaa Rabbi isin haa bareechu, booddee teessan Rabbi haa bareechu. Dhukkuba koronaa jalaa Rabbi nagee isin haa baasu. Ka isinirraa dhukkubsate Rabbi isin haa fayyisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo beelaatiin isin hin rakkin, rakkoo quufaatiin isin hin rakkin, rakkoo qabeenyaatinillee Rabbi isin rakkin, rakkoo dhabeenyaatinillee Rabbi isin hin rakkin. Rabbi balaa fi rakkoo fi mokkortii hunda jala Rabbi nagee isin haa baasu. Aboo, addunyaan isin haa barbaaddu. Bakka isin jirtanitti addunyaan funyaan keessan jala dhuftee haa dhaabbattu isin barbaada. Duba isin immoo akhiraa Rabbiin warra barbaadu Rabbi isin haa godhu. Rabbi waa hunda keessatti warra Rabbii barbaadu Rabbi isin haa godhu. Waa hunda keessatti warra haqa Rabbii barbaadu Rabbi isin haa godhu. Waa hunda keessatti waan fuula Rabbii warra barbaadu Rabbi isin haa godhu. Gammachuu Rabbiitii fi jaalala Rabbii warra barbaadu Rabbi isin haa godhu. Rabbi gartee addunyaa xixiqqoodhaan isiniis hin mokkorin. Injifatamtanii miti, haqaan injifantaan Rabbi isin haa godhu. Rabbi hidhamtoota keenya Jawaariin hanga fedharraa nu haa baasu. Rabbi xiqqaa guddaa biyya keenyaa san Rabbi bilisa nu haa godhu. Mootummaa zaalima Rabbi nurraa cabsee nurraa haa dhabamsiisu. Oromiyaa fi Oromoo fi Oromiyaa fi sabaa sablammoota haqa barbaadu, nagee barbaadu Rabbi nagee haa godhu. Dabballee Biltsiginnaatii fi Biltsiginnaallee ta nageen barbaanne, ta haqan barbaanne Rabbi wali xaragee wali qabee Rabbi bakka isiin dhuftetti Rabbiin bakka buutee Rabbi dhabama nurraa haa godhu duba. Amiin jei. Amiin jei. Rabbi gartee balaa dachii fi samii Rabbiin mootummaa zaalimatti haa buusu duba. Balaa dachii fi samii mootummaa zaalima dhiiga namaatiin gartee bobbahee galu. Mootummaa zaalima dhiiga keenya dhuguu jiru, foon ummata keenyaa nyaachuu jiru. Gatiin lubbuu ummata keenyaa isa biratti gatii titicha hanqatte. Rabbiin isa balleessee gatii titichaatillee Rabbi isa haa dhorkubo. Mootummaa ummata keenya lubbuun ummata teenyaa gatii titichaallee isa biratti hanqatte. Aboon Rabbiin addunyatti salphina, akhiraa fi addunyatti illee salphina inni keessaan baane Rabbi isa haa qabu duuba. Mootummaa lubbuun ilma namaa biratti titicha taate. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dubaga hordoftoota daawwattoota keenya, akkuma dhageessanitti gaa wal dorgommiin Dimokraataa fi Riippablikaanaa guyyaa arraan goolabamee jira. Injifannoon paartii takkaa immoo dhaaba gartee Dimokraataa ka tahe kan Joo Baayidaniin hoogganamu. Ifi akkasumatti dubartii yeroo duraatiif vice presidentii taate jedhamte seenaa Ameerikaa keessatti galmaa'ee jira jechuudha. Har'a injifannoon Joo Baayiden kan kaleessa itti aanaa pirezidaantii Barack Obaamaa ture isaatutu qaalimamee ture injifatee har'aan tana injifannoo gabaasee galmeessee jira. Kuni yoo khayrii nuu qabaate Rabbii khayrii haa godhu, yoo khayrii nuuf hin qabaanne Rabbii kanas nurraa haa qabu jenna. Waliigallaami la'alla Rabbiin khayrii nuu qaba jechuudharraa kajeella. Rabbii mootii zaalimaa Rabbi nutti hin godhin, mootii haqaa, mootii haqni teenya keessatti gartee biratti hin miidhamne Rabbi nuuf haa godhu, mootii biyyaa fi biyyeefillee tolu, samii fi dachiifillee tolu, mootii rakkataa fi hiyyeessaa fi hojjattootaaf hunda ilma namaatiif walqixxummaadhaan garaagarummaa takka malee adii fi gurraacha osoo hin jennetti haqa irratti biyya duratti oofu Rabbi haa godhu. Rabbi biyya teenyaa fi tan ta keessa jirrus, tan alaatiis, tan biyya alaatiis, tan biyya keessaatis Rabbi nageenuu haa godhu. Warri gammaddan gammachuu teessan ta kheyri Rabbi isin haa godhu jenna. Dimokiraasni injifatee jira. Kuni bu'aa akka ummata Muslimatti bu'aa nuu qabus ni qaba, miidhaa nuu qabus ni qaba. Akka ummata baqattootatti bu'aa nuu qabus ni qaba, miidhaa nuu qabus ni qaba. Miidhaa isarra immoo bu'aan isaa irra guddaa tahee ni argama jedheetiin abdii qaba. Osoo arraan tana Doonaald Tiraamp qabate immoo, Doonaald Tiraamp jechuun wasaka ilma namaatirraa ta'e wasaka. Doonaald Tiraamp jechuun wasaka namaati. Nama gartee dubartiin isa biratti gatii hin qabne, nama gartee dhalootni ilmi namaa kuni gatii isa biratti hin qabne, nama isaa kalara isaa nama isa fakkaatuu fi nama gartee ol aantummaa saba tokko lallisu jechuudha Doonaald Tiraamp. Xiqqaataa namaati. Nama gartee hedduu jibbinsallee guddaa nurraa qabu. Sanumaafuu gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala injifannoo teenya godhee jira. Rabbiin nu haa laafisu. Itti aansuudhaan akkuma beeytanitti Sheekh Hassan Sheekh Saadiq, imaama guddaa magaalaa Awwadaay, imaama nama takkaa waa'ee siyaasaa balaaleffatee hin beekne, dubbatee hin beekne, waa'ee siyaasaa yoo dhugaa odeeffadhee warroota isa beeku, warroota inni dukkaana dhaqee kitaaba irraa bitatu irraa gizeen odeeffadhu, namni kuni nama guyyaa tokko khalaxan dogoggoran waa'ee siyaasaa keessa seenee hin beekne, waa'ee siyaasaan bakka isiin jirtuu fi waan takka illee quba hin qabne. Naam. Tokkummaa Show. Naam. Laga Abbaayaa dha'uuf deemaa jeen kijibne. Misraadhaan Ijiptiidhaan dhawaa jee malee ani isan deeggarre, suni waan gabaasaan sii gabaase malee isan deeggarre. Adeeroo, maal taate? Nama safuu qabu, nama nagaa fakkaata qeensi ilaalu. Tokkummaa Show, barruu akkasii sirraa waan eegu, laakiin dogoggortee jirta. Doonaald Tiraamp Itoophiyaa yoo dhiyees dantaa isaatiif dha'u malee dantaa uummata Oromootiif, mirga ilma Oromootiif hin dha'u. 100,000,000 ol wanni irraa qabateef dantaa isiin laga Abbaayaa gartee isiin wanni irraa Ijipti irraa hiiteef qabate malee dantaa miidhama dhala ilma namaa Oromoo kan achitti reebamaa, sarbamaa, ajjeefamaa jiruuf qabeenya sanarraa hin qabanne. Waa sirreessuu barbaada jechuudha. So alaa kulli haal, obboleeyyan kiyya, Sheekh Hassan kuni yeroon odeeffadhu nama guyyaa tokkollee khalaxaan dogoggoran waa'ee siyaasaa gabbee hin dubbatin, garuu poolisoonni daakimantii gartee Jawaartuu bira jiraa, kompiitara Jawaartuu bira jiraa jedhaniiti hidhan jechuudha. Mee Rabbii sodaadhaati. Sheetichi kun yeroon seenaa isaa qoradhu imaamni guddaan magaalaa Awwadaay imaamaan beekamu isa qofa jedhan duuba. Wannumaan irratti xiyyeeffataniif magaalaa Awwadaay tuni magaalaa dhibbaa dhibbatti muslimaan jaaramte, muslimni keessa qubatu, azaanaa fi Masgiddan hedduun keessatti argamuudha. Biyya gartee katamaa, ganda, magaalaa muslimaati ja'amtee beekamti magaalaan Awwadaay tun. Beekadha. Mootummaan biltsiginnaadhaa shira nafxanyaan xaxee, shira isaaniitiin waan sosso'aa jiruuf jecha, nafxanyoonni ummanni Oromoo muslimaa Awwadaay jabaachuun isaanii, if danda'anii if bira dabranii biyyaaf toluun isaanii, akka Daani'el Kibret akkuma beektanitti, kuni isaaniif hirriba guddaa isaan dhowwee jira jechuudha. Awwadaay akkuma beektanitti magaalaa Oromooti. Oromoo keessattuu muslimni harka 99% keessa baay'atuti. Masjida malee, madarsaa malee, dalagaa nagee malee wanni biraan jiru. Hijaaba malee wanni biraan jiru. Huffaazota malee wanni biraan jiru. Dhaggeeffadhu. Kitaaba warra baratu, ilmi warra barsiisu, jireenya isaanii mootummaa irratti hin hirkata warra Awwadaa, dhaggeeffadhu. Mootummaan Awwadaa irratti hirkata. Qarshii biliyoona meeqaatu Awwadaa irraa Itoophiyaa, mootummaa Itoophiyaatiif gala? Osoo qabeenya Awwadaa irraa bahu, osoo Awwadaa qofa irratti osoo hafe, Oromiyaa guutuu bilisa godhee, Oromiyaa guutuu quubsee nyaachisee bulcha duba. Osoo silaa mootummaan kun saamuu baate. Awwadaa waan irra xiyyeeffataniif Oromoon baay'inaan achi jiru Oromoo muslimaati, dhaggeeffadhu. Nafxanyaan Daani'el Kibrat, gorsaan mootummaan Itoophiyaadhaa, farra tokkummaa uummata Oromoo keessattuu muslimaati. Imaama takkaa waa'ee siyaasaa keessa seenee hin beekne, dubbatee hin beekne. Takkaa waa'ee siyaasaa gabbehee marqee hin beekne. Takkaa waa'ee siyaasaa gabbehee laaqee dubbatee hin beekne, sababaan irra xiyyeeffataniif maali? Kuni akkuma Qees Phexros dheengadda ajjeesan sanitti, abbootii amantaadhaa naannawa Oromoon amantii isii itti cimsitee, kan naannoo kiristaanni Oromoo itti baay'atus dhiibbaatti godhani beeka. Naannoonni Oromoon Islaamaa itti baay'atus dhiibbaatti godhani beeka. Naannoonni Amaarri Islaamaa itti baay'atu namni dhiibbaatti godhu hin jiru, beeki. Naannoonni Amaarri kiristaanaa jiru namni dhiibbaatti godhu hin jiru, beeki. Kana hubadhu. Kana hubadhu akka gaariitti naaf. Oromoo Musliima ta'uuf ni ajjeefamti. Oromoon kiristaana ta'uuf ni ajjeefamti. Oromoon waaqeffataa ta'uuf ni ajjeefamti. Amaarri Islaama ta'uuf hin ajjeefamu. Amaarri kiristaana ta'uuf hin ajjeefamu. Amaarri waaqeffataa ta'uuf hin ajjeefamu. Kana hubadhu. Oromoo. Oromoo. You are target guddaa mootummaa kanaati. Kanaafuu Sheekh Hassan, Sheekh Saadiq wanni irratti xiyyeeffatanii hidhaniif, nama guyyaa tokko dhaaba siyaasaa tokko waliin dhaabbatee hin beekne. Waan garaa si nyaatu keessaa, torbaan takka dura, osoo hin hidhamin dura, torbaan tokkoo fi lama dura, namni kun mana kitaabaa tokko wanni qaba. Maktabaa qaba inni. Nama seenaa isaa jala bu'iitiin qoradhe. Sheekh Hassan nama halkan guutuu nama haafiza jabaadha jedhan. Nama Qur'aana guutuu cover to cover, xalayaa jalqabarraa ilaa xalayaa haga dhumatti, akka inna aaxeenaa fi akka suuraa Faatihaa ati beektutti Qur'aana Rabbii kana hafazee qoomaa qaba duuba. Sheekh Hassan. Ha imaamni magaalaa Awwadaay guddaan kun jechuudha. Namni kuni halkan guutuu salaata leeylii salaataa bule jedhan. Leeylii halkan guutuu Qur'aana Rabbii qoomaa qabu saniin osoo qara'u, Rabbitti waywaataa, Rabbitti boyaa bure jedhan. Takka. Ganama Qur'aana hifzii isaa kana muraaja'aa godha. Hedduu to'ata jedhan. Yeroo hin qabu jedhan nama waliin haasa'uu. Sadaffaa. Jiruu isaa tana fooyyeessuudhaaf, maatii fi jiruu isaa gaggeessuudhaaf, imaamtichi guddaan magaalaa Awwadaay, masjida guddaa Awwadaay, imaama dukkaana xiqqaa tokko qaba. Shaqaxaa achi keessatti gurgurataa jiran. Namaa waliin haasa walitti hin qabu. Galgala Rabbii isaa kadhachaa, dhaabbachaa, ganama Qur'aana Rabbii to'achaa, guyyaa gara waaree boodaa dukkaana isaa dalagachaa, jiruu isaa imaamummaa masjida guddaa, masjida gartee Awwadaay akkasitti gaggeessuudhaan jiraata. Namni kun. Mootummaan amma dheengadda waan seejaa keessa, torbaan tokko dura, namni inni kitaaba dhaqee irraa bitate. Nama inni kitaaba dhaqee irraa sii marageef nama akka gaariitti isa beeku. Kitaaba alif baataasaa kajoolleen itti qaraatu kana kitaaba bitachuuf gara magaalaa gabbu'e. Waa'ee Jawaar gaafataniin, sa sheeka akkamii Jawaar maal jennaan, Jawaar maal ta'ee je'ee gaafateen. Dhaggeeffadhu. Bar Jawaar hidhaa jira quban qabduu jaaniin. Jawaar akkamitti hidhamaa jeenni. Dhaggeeffadhu. Jawaar akkamitti hidhamuu danda'a jee. Abiyyiin osoo jiruu Jawaar akkamitti hidhamaa, ni kijibdanii jeen warra Jawaar hidhamee jira jennu. Amma kun baatii 4 boodaa beeki. Jawaar hidhamee eega baatii 4 booda sheeni Jawaar hidhamuu isaa dhagaye jechuudha. Siyaasarraa fagoo inni jiraachuu isaa. Waa'ee dhimma Oromoo, waan Oromoon keessa jirtu TV hin laalu, telefoona hin naanneessu, nama gartee halkanii fi guyyaa arrabni isaa Qur'aana Rabbiitiin, halkan ibaadaa Rabbii leeyliidhaan Rabbi isaa gabbaruudhaan halkan Rabbi akkasitti dabarsa jaan. Guyyaa dukkaana xiqqaa shaqaxa qabu gurgurataa jiraata jaan. Imaama guddaa masjida guddaa Awwadaayii beeki. Jawaar hidhamuu isaa, hidhamuu Jawaar wallaahi namtichi naa odeesse kun baatii 4 booda dhagee naan jee. Sheeka imaama guddaan kuni Jawaar hidhamuu ka quban qabne baatii 4 booda ka dhagee warra Jawaar hidhamee jira ja'uun, Jawaar hidhamuu hin danda'u jeen. Maaliif jennaan, osoo Abiyyi kursii gubbaa jiru Jawaar hin hidhamuu jeen. Maaliif? Oromoon hiitu jechuu isaati. Waliigallee amma nama waa'ee Jawaaruu quban qabne, dookumentii fi kompiitara Jawaar irraahuu barbaadanii dhaban, sheeticha siyaasaa quban qabne mana isaa dhaqanii sakatta'anii poolisoonni fuudhanii hidhan. Maaliif hiitanii jennaan, kompiitara Jawaartuu mana isatti argame. Dookumentii Jawaartuutu mana isatti argamee jaaniin jechuudha. Aboo namni kun waa'ee siyaasaa quban qabu, Rabbii sodaadhaatii hiikaa jaaniin. Nama guyyaa tokko kalaxaan waa'ee siyaasaa dubbatee illee hin beekne. Nama Qur'aana Rabbiitii fi ibaadaa Rabbii tana qofa malee waan biraa keessa hin seene, namni kun maaliif hidhame? Mee Rabbii sodaadhaatii haa isiniif kakatu, akka guyyaa tokko kalaxaan illee dookumentii fi kompiitara Juhar hin qabne isinii kakataati bira dhaqaa, haa isinis kakadhaa, isinis haa isinii kakatuu jaaniin. Sheetichi bira dhaqanii gaafatan, yaa sheekh, footoo Juwaarii fi kompiitara Juwaarii fi dookumentii Juwaar mana kee keessa ol naqattee ni beetaa jaaniin. Wallaahi guyyaa tokko kalaxan an kan kompiitara Juwaariitii fi footoo Juwaar takkaatu qabadhee hin beeku jee sheetichi kun. Nama waa'ee siyaasarraa quban qabne deemanii manaa hidhanii mana hidhaa geessan. Nama imaama tahuu isaatiif, Oromoo Muslimaa tahuu isaatiif. Dhaggeeffadhu. Oromoo sheekaa tahuu isaatiif. Nama guyyaa tokko PP deeggarreen been, KFO deeggarreen been, ABO deeggarreen been, Oromoo tahee akka nama tokkotti jiraachaa ture jechuudha. Yaa baleessoo, duuba mee maaluma jettan? Kuni amma warra Awwadaayiif Oromoodhaaf kuni ragaa guddaa mootummaan kun mootummaa zaalima aslii tahuu isaa, imaamoota caalimoota ka guyyaa tokko kalaxaanillee dogoggoraan isaanitti gofatee hin beekne maaliif hidhanii yoo tattan, kana booda kaayyoo guddaatu jira jechuudha. Tokko, Awwadaay magaalaa guddittii Islaamaati akka Itoophiyaatti. Dhaggeeffadhu naasima. Magaalaa guddittiin Islaamaa Itoophiyaadhaa tan 99% ummanni Oromoo Musliima, kan keessatti Qur'aani Rabbi haffazamu, kan keessatti waa'ee Oromootti sabboonummaan guddinaan akka malee keessatti argamu yoo jiraate, ummanni Awwadaay qabsoo Oromoo keessatti qooda guddaa qaba. Ummanni Awwadaay qabsoo Islaamaa keessatti qooda guddaa qaba. Ummanni Awwadaay ol aantummaa dhugaa keessatti qooda guddaa qaba. Mootummaan kun wanni xiyyeeffateef kana dhaggeeffadhu. Tokko, sabboonummaa Oromummaa isaan gartee nam tokkoofillee dabarsinee hin kanninu jedhanii nafxanyaadhaaf jilbifachuu didaniif takka. Lammada, Islaamummaa isaan ta dhugaadhaa ta gartee hin fakkeeffanne. Dhibbaa dhibbatti ila arraan tanaa Rabbii gaditti Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaa qabatanii magaalaa isaanii nagayaan osoo walitti hin buune gaggeessuu isaanii qudhuu dadhabaniiti. Yoo arraan tana awwadaay tana burjaajeessine, dhiibbaatti goone, boru muslimoota biraatiif fakkeenya taha. Oromoon Muslimaa onneen cabxee, hamileen cabxee, sheekkootiin hundinuu akkanatti isaan hiinee akkanatti isaan ajjeesuuf teenya waan jedhu kaayyoo guddaa keessa jira. Ummata Oromoo Muslimaa kakaasuu fi dhabamsiisuu fi ajjeesuudhaaf kaayyoo isaan godhan. Amma namni Muslimaa miira keessa seenee ka'u ta'a. Maaliif imaama guddaa irratti xiyyeeffatan? Masjida guddaa irratti maaliif xiyyeeffatan? Imaamotan hedduu jira, warri waa'ee siyaasaa dubbatu fakkeenyaaf. Warra dilaarraa barbaadu jiranii jira fakkeenyaaf. Hin hiine jara san. Nama kana jaalala guddaa hawaasni guutuun ragaa baafa akka inni guyya tokko kalaxaan waa'ee siyaasaa keessan seene. Kanaafuu Oromoo dammaqi. Qeesiin hafaa hin jiru. Abbootiin amantii Islaamaatiif Kiristaanaa hafaa hin jirtan. Of eeggannoo guddaa godhaa. Hawaasni dammeexanii sheekkootii teessan wareegama barbaachisu kafaltanii eeggachuun keessan dirqama keessan. Kana wanni isin dhaamu. Kana booda wanni isin sodaattan takka illee hin jiru. Qabeenya qabdaniin, qawwee qabdaniin hidhattanii qe'ee teessan, masgida keessan, bataskaana keessan, abbootii amantii keessan tiifachuun dirqama keessani. Takkaa takka takkaan sheekoota kana fuudhanii isinirraa ajjeesuu ta'an. Kana wanni isin dhaamu. Kanaafuu ergaa guddaadha qaba. Imaama guddaa, magaalaa guddoo, masjida guddaa keessaa deemanii ka siyaasaa tokko keessa seenan hin beekne. Sheekh Hassan, Sheekh Saadiq mootummaan kun hidhuun, this is a big, big, big mistake. Nama waa'ee siyaasaa keessa hin jirre. Isaan ergaa biraa keessaa qaban. Daani'el Kibrat ergaa guddoodha keessaa qaba. Kanaafuu kan akkasitti hubattanii, qarree fi qeerroon, hawaasni Oromoo kan Muslimaa, kan Kiristaanaa, kan Waaqeffata, abbootii amantii keessan akka tiifattan isiniin jenna. Mootummaan kun insha Allah laaftutti yeroo gabaabatti cabee kufuun isaan oolamu. Mataa ol qabadhaa deema, nageenyaa jiraadhaa. Kaan immoo warroonni gartee maqaa amantiitiin, maqaa amantii dohoo godhattanii nama arrabsitan, nullee arrabsitan, keessattuu gurbaa tokko, gurbaan sun ijoolleedha, wayin dhaamu barbaadaaf. Gurbaan sun an maqaa isaa illee yaadadhu, karaa Landan kana jiraata. Gurbaa kana amma durallee gorseetiin ture. Gurbaan kun anaaf yoo daa'ima ta'e malee hiriyaa kiyyallee miti. Anama nama umurii 35tti achi deemaa jiru. Gurbaan sun akkam fakkaate, mana 20 keessa jiraansaa ijoolleedha. Ijoollee hamaasaa qabdu Landan kana jiraata. Baharuddiin jedhan fakkaatan, beeku maqaa isaanii. Ibsaa moo Baharuddiin, maqaa isaan beekun. Gurbaan kuni maqaa kiyyaana dalagaa godhatee, maqaa amantii dahoo godhatee yeroo hedduu, amma sila warra siyaasaa osoo ta'e maqaa isaa dha'uun barbaadu. Garuu maqaa amantii dahoo godhatee amantii waan xureessaa jiruuf maqaan isaa dha'uun gaariidha. Namoonni isatti dhiyaattan gurbaa kana gorsaa. Maaliif gurbaa xiqqaa akkanaa kana namarraa gabbee raddii godhuun, ijoollee xiqqoo akkanaa tana hamileen cabxee booda da'awaa inni godhu kanarraa ija namaa bu'ee miidhamee guufatee rakkoo keessa akka hin seenne hin barbaadu. Ijoolleedha. Maaliif ijoollee guddisuu barbaanna nuti? Ijoollee itti roorrisuu hin barbaannu. Laakiin akka ifitti roorrisne. Amma Naasiritti roorrisaa jee akka ifitti roorrisne. Maaliif ijoolleedha gurbaan kun? Hiriyaan illee daadda takkaa miti. Nama isarraa illee dubbatu, inni irraa hin dubbatuun mustawaan keenya illee takkaa miti. Yaani sadarkaan keenya illee takkaa miti. Maaliif umriin illee takkaa miti. Amantii dahoo godhatee immoo aayata garii kan munaasabaa gartee hin qabne, Qur'aana Rabbii kan akka baratullee dhaamaaf. Akka waa'ee gartee mormaa keessallee hin seenne. Namni umrii kanaan mormaa jalqabee, namni umrii kanaan gartee haa beekamtii argatuudhaaf nama arrabsuu takka immoo amantii dahoo godhatee wantoota akkanaa keessa kennu guufateeti da'awaa godhu kanarraa illee bahee cabinsi itti argamee booda hamileen cabxee karraa bahutu mala. Kanaafuu an gorsan isaadhaaf, ijoollee akka isaatiif isa fakkaattuuf illee, wanti Oromoo kun isiniif galaa hin jiru. Rakkoon Oromootillee isiniif galaa hin jirtu. Wanti amantii kunillee isiniif galaa hin jiru. Kanaafuu hamaasaadhaan, xiiqiidhaan, sababaa gartee ijoollee ganda keessanii raddii itti goonuuf. Gandummaan isin dhaggeeffamtee, wanni akkanaa kun isin dhaggeeffamee, maqaa Oromootii fi maqaa amantii Islaamaatiin amma wanni sirraa dubbatu dirqama na godheef, si gorsuu dirqama na godheef, silaa uummata siyaasaa taate, nama gartee amantiirraa bilchiinsan qabaanne, waa takka hin beeku jeetiin bira dabra, tuffadhe takkaaniin gorfadhanii barsiifadha. Kophatti illee si gorseetiin ture, waan kana keessaa bahilleen sin jee, barruutu jira. Waa'ee dhimma amantii kana keessaa bahii, barumsa keetitti deemi, eenyummaa keetillee naa ibsiin sin jedhati. Hagam takka baratte, hagam takka beekumsa qabda, eenyurraa baratte, sadarkaa amantii Islaamaa keessatti yuunivarsiitii kam dheexee, madarsaa kam dheexee, kanallee si gaafadhe. Dhimmoota kanarra keessa illee bahilleen sin jee. Yoo na dhagayaa jiraate, gurbaan sun Landan jiraataan isaa, namoonni isatti dhiyaatan, naannoo san jiraatan, please naa gorsa. An akka obboleessa narra xiqqattiin isa gorsu jira. Gurbaan kun nama ijoolleeti, akka hamilee cabeen irraa miidhamus hin barbaadu. Nama boru gartee abdii biyyaati, gaachana sabaati jennee abdannurraa, ijoollee xixiqqoo lafa amma ka'aa jirtu. Gana amantii Islaamaa tana gartee jilbifattee teessee hin baratini. Akka amantii akka gaaritti Shee Yusuf Nuuree fa'aa na Landan jira, isarraa akka baratu siif hin dhaama. Akkasuma sheekootii biraatillee akka baratu siif hin dhaama. Ijoolloonni xixiqqoon akkanaa tun maqaa amantii dahoo godhattanii rakkoo uummata Oromoo very sensitive taate keessa seentanii, akka dubbii waa marqanitti seentanii waa marquun kun isiniif gaarii miti. Hulbataa miti dubbiin Oromoo. Dubbiin Oromoo dubbii marqaatii miti. Keessaa baha. Si galee? Kanaafuu siif hin dhaama. Obboleessa kiyya Ibsaa takka immoo Baharuddiin jaaniin isaa, ana ajandaa na godhattee dubbataa ooluun bu'aa siif hin qabu. Si cabsa malee siin guddisu. Wanni si dhaamu. Gaarii miti siifillee, ija namaallee buuta. Dhimmi nuti irratti xiyyeeffannee haasawaa jiru dhimma Biltsiginnaatii fi dhimma diinaati. Dhimma amantii Islaamaa, dhimma gartee nurra itti ati itti abbaa taatee itti nu gorsituu miti. Daa'imaati nama gorsa barbaadu. Sii galee? Wanni ati miilli mataan gorsu waliigalaa miti. Yoo haqarra jiraatte sirraa hin fudhadha. Laakiin immoo dogoggora gubbaa jirta. Dogoggora gubbaa jirta. Bilchiinsaa sirraa eegama. Beekumsa hedduutu sirraa eegama. Ibidda hedduu keessa dabruutu sirraa eegama. Ganaa ijoolleedhaati. Kanaafuu namni ilmii dura adaba barachuunis gaarii. Kanaafuu sadarkaan keeyyaa fi keetis umriin illee walitti hin dhiyaannu. Kanaafuu akka obboleessatti xiiqii keessa seentee, gandummaa si dhaggeeffamtee rakkoo keessa hin buusinii sin jaa, namni itti dhiyaatan gorsa. Kuni dhaamsa kiyya. Osoo silaa warroota siyaasaa taate, dabballee siyaasaati je'eetiin tuffadheef si bira dabra. Garuu maqaa amantii dahoo gootee uummata burjaajeessaa jirta. Maqaa amantii Islaamaa dahoo godhattee burjaajeessaa jirta. Marra tarka lama, sadi, afur ajandaa na godhatte. Humaan qabu. Beekumsa irratti isla ajandaa na godhatte gaarii. Wallaala irratti, dogoggora irratti, jabbiilee dabballee Biltsiginnaa gammachiisuudhaaf amantii Islaamaa hin tuffachiisin. Maqaa amantii Islaamaa dahoo godhattee achirratti waan hin taane dubbatuun kee siif gaarii miti. Si cabsa malee sin guddisu. Kanaafuu umrii teetis beeki, sadarkaa beekumsa keetis beeki, sheekootii irraa barattees waan qabdu natti hin fakkaatu. Maaliif, namni adaba qabu akkanaa miti. Adaba si barbaachisa. Ilmii barumsa dura namni adaba qabachuutu isa barbaachisa. العلم بلا أدب كشجرة بلا ثمر jan. Beekumsi adaba malee baratan akka muka firii hin dhalleeti, akka muka useetuma guddatu firii hin qabu. Bu'aa namaaf hin buusu jechuudha. Kanaafuu wanni guddaan si dhaamu, uummanni ulamaa nu dura dabran ilmi osoo hin baranne adaba, safuu, akhlaaqa amata 10 meeqa baratan osoo ilmi hin baranne. Kanaafuu narraa miidhamta, akka narraa miidhamtu hin barbaadu, akka guddattu hin barbaada. Tasgabbaayi, gandummaa si dhaggeeffamtee xiqqee keessan seeniin, ijoolleedhaati baradhu, ija namaatis hin bu'in, an akkasumas si dhaama. Maaliif, namoonni garii amma laal, yoo fudhattanii ilaaltan, warroonni amma yoon taalal rakkoon jiru Biltsiginnaa ta'uu kee beekee sirratti duula banuu numaan danda'a hin barbaadu. Maaliif, yeroo ammaa tana nuti namni walii harkaa wal qabnu Oromoo fi Oromoodhaa miti. Oromoo Muslimaatii fi Kiristaanaa fi Waaqeffataadhaa miti rakkoon keenya nuti. Yeroo ammaa nuti diinaa Oromoo barbadeessuu fi ajjeesuudhaaf. Dhiiga Oromoo gannaqaa jiru wajjin wal qabaa jirra. Tana keessa dhuftanii diinaaf gaachana yoo taatan, ija diinaan laalluun isin laalla. Oromoon ija diinaan laaltuun si laalti. Kanaafuu dubbii tana keessaa ba'e. Ati qacaleedha, nama guddachaa jiru, nama ijoolleedha. Si galee, osoo warra siyaasaa taate tuffadheetiin bira daba. Garuu maqaa amantii guddaa kana dahoo godhattee, maqaa Islaamaa, maqaa Qur'aanaa, maqaa Hadiisaa, maqaa Rasuulaa godhattee dabballee joolloota takka immoo maali isin jaa, jabbiilee Biltsiginnaa phiiphiidhaa gammachiisuudhaaf amantii Islaamaa hin xureessin. Keessaa bahi. Kana egaa, baarakallahu fiikum, nageenyaa jiraadha. I think biyya inni jiraatu san hin beeku. Alaa kulli haal, dhaamsa obbolummaati kun. Dhaamsa obbolummaati. Yoo diddees wanni jettees amma mirga qabda. Garuu immoo akkanarraa miidhamtu hin barbaadu. Akkasumas jedhama. Diinaa waliin harkaa wal qabna. Dubbii yoo siif hin galle gaafadhu. Dawwalii na gaafadhu. Waan Oromoo waa'ee gartee nuti keessa jirru yoo hin beekne si barsiisna. Yoon taan gabbaatee ajandaa gootee takka immoo peejii kee akka namni share sii godhuuf peejii kee sii guddisuu hin danda'a, rakkoon hin jiru, share sii godhuu hin danda'a akkanumatti. Garuu if hin cabsin. Namni nama gabbee arrabsu if cabsa. Namni nama arrabsuudhaan hin guddatu. Namni nama waan hin taane jedhuudhaan hin guddatu. Kaan immoo dabballoota Biltsiginnaa kan gartee dhiyoo tana Ahmaddiin Jabal dahoo godhatanii, Ahmaddiin Jabal nama hundaa jaalata, kabajaa qabnaaf. Yoo Ahmaddiin Jabal dogoggore immoo, yoo dogoggore, namni gabbahee jaalala isaaf qabuuf, hinaaffaa isaaf qabuuf, obboleessi keenya bakka kanatti aayata gaafa Oromoon duutu, Oromoon gaafa ajjeefamtu, Ahmaddiin Jabal maaliif aayata kana hin daliilfatinii jedhee yoo gaafate, Oromoon mirgan qabu nama jaalatu tokko gaafatu. Kanaafuu sammuudhaan bilisa taha. Namni tokko mirga qaba waa gaafachuu yoon arrabsin. Waliigalee gaafadhu. Anama Ahmaddiin Jabal sa'aa 2 waliin haasune gaafadhe, maali Ahmaddiin Jabal kaleessa gaafa Oromoon gudeedamtu, gaafa ajjeefamtu, aayata daliilfattee kana hin daliilfanne maaliif gooteen jeen jennaan, yaa Naasir keenya, bar ani xiqqoo na dhukkubeetiin biyya biraa jira, waan Oromoo kana baatii takkaaf telefoonaan wal quban qabu, telefoonni kiyya waa'ee Facebook irraa baheetiin tajaajila fayyaa kiyyaa jala deemuu ture. Amma ummata Oromoo kan Wallagatti ajjeefame san Feesbuukii kana hedduu follow godhaa waan hin turreef, guyyarraa gartee physical wanni therapy qaba. Xiqqashoo qaama kana keessa wanni tokko itti argameeti therapy wayii godhachaa ture. Fayyaa isaatiif intarneetirraa, waa'ee addunyaa kanarraa xiqqoo jeequmsarraa achi fagaate jechuudha. Ahmadiin Jabal dhaggeeffadhu. Sababaa saniifin malee ani nama tokkollee tokko, lubbuun hundinuu Rabbii biratti gatiin isii takkuma je'ee dubbate. Namoonni garii gabbahee gaafii dhiyeesseef, Ahmadiin Jabal maaliif gabbaatee gaafa Oromoon miidhamtu abukaatoon ta'iniif, gaafa arraan tana Amaarri ajjeefamu abukaatoo taatee ayata Rabbii daliilfattee jedhanii gaafii gaafatan. This is a legit question. Gaafii gaafatamuu qabdu kun gaafii sirriiti. Hinaaffaaf gaafatan, itti hinaafan. Keenya waan ta'eef itti hinaafan. Of course anilleen ittiin hinaafa. Maalitti itti hinaafne? Kaleessa Oromoon gizee miidhamtu, namni kun nama keenya, nama qabeenyaaf qabnu, nama ruuxii tiyya ani baasee isa dura, yoo isa dura waa tokko dhufe, nama ruuxii tiyya baasee isa duratti isaa dabarsuan. Ruuxii tiyya dura na dura duratti isa duratti ruuxii tiyya osoo inni waa takka hin taane isaa dabarsa malee, na biratti Ahmadiin Jabal osoon an jiru, lubbuudhaan jiru, na biratti hin tuqamu fakkeenyaaf. Yoo dogoggore immoo gorfatuun, qajeelfatuun kuni waanuma jiru. He is a public figure. Obboleessa keenya, Oromoon teenya quuqama isaanii dhaggeeffamtee jaalala isaanii qabaniif Ahmadiin Jabaliin maaliif Oromoodhaaf hin dubbatin, Amaarri gaafa ajjeefame maaliif dubbatte, ayinni sun Oromoo qofa laalchisaa, Amaara qofa laalchisaa jedhanii gaafatuun it is a legit question, gaafii sirriiti. That's a constructive criticism. Qeeqa gartee sirriiti. Garuu sheekootiin garii akka waan Ahmadiin Jabal maal jaanii beektaa? Ahmadiin Jabal gaara hin cabne, gaarri hin jigu, wanni isa jiisus hin jiru jaan. Kuni kalimaa Rabbii biratti illee gaafii keessa namni hiixu. Kalimaa dogoggora khaxara guddaati. Rabbii biratti illee gaafii guddaa seeneeti. Maal jechuutu sirraa malee? Ahmaddiin Jabal ilma namaati. Akkuma namni namaa nyaatee dhuguun nyaatee dhuga. Dogoggoruu mala. Haqa qunnamuutu mala. Haga nuti beeynutti obboleessa keenya gaaritti isa beeyna. Nama quuqama sabaa sablammootaa qabutti isa beeyna. Nama quuqama amantiidhaaf qabutti isa beeyna. Garuu arraan tana dogoggoruu ni mala. Yoo dogoggorellee, obboleeyyan kiyya, of falchaa. Obboleessi keessa kun Oromoo isinirra jaalata jettanii maslaha dubbatuu maltan malee, gabbaatanii Ahmaddiin Jabal akka gaaraati. Gaara wanni isa jiisaan jiru. Jiguufillee hin ta'u jechuun isin Rabbiif gootan jechuudha. Rabbii qofa kan murtii dabarsee dabarsuu danda'u. Ilma namaa kaleessa beeyta malee boru hin beeytu. Naasir kaleessa beeyta malee boru waan inni ta'e hin beeytu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, ilmi namaa garii galgala mu'mina ta'a, ganama ni kafaraa jee. Ilma namarraa nama akkasii jira. Rasuulli Rabbii hugguu 70 meeqa, "Yaa muqallib alquluub, thabbit qalbii alaa diinik." Yaa Rabbii qalbii namaa garagaggalchaa taate, yaa Rabbi qalbii tiyyaa dhugaa jirturraa gara hin galchin jee Rabbi isaa kadhachaa ture. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam, ati ilmaa namaa kabiraa dhiisi. Rasuulli, "Yaa Rabbi, istiqaamaa naa kanni, diinaa keetii irratti naa kanni," jee Rabbi isaa kadhachaa ture. Jabal Rabbiin amantii Islaama irratti, dhugarratti Rabbiin istiqaamaa haa kannuuf jettee kadhachuu qabda malee, gaara diigamuu hin danda'amneen wanni takka illeen isa hin diidu jechuun kalimaa Rabbii biratti gaafii guddaa sirratti bantu jechuudha. Toohida baradhu. Toohida baradhu. Ati inumaa shirkiidha namaan jettaami, bakka kanatti kalimaan tun kalimaa gartee gaafii guddoo keessa si naqxe otumaa'u. Imaana kee gaafii guddaa keessa naqxe. Hojii Rabbitti seente jechuudha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Rabbiin "Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin" ajaja itti buuse. Rabbii kee haga duuti sirraa addaan ibaadaan adda si baastutti Rabbii kee gabbarii jeen. Maalayya ati Ahmaddiin Jabalii fi nama biraatiin wanni isa jiisu hin jiru, wanni isa akka gaaratti sossoosu hin jiru. Yaa akhi, akkas hin ja'an, namaan hin ja'an, kalimaa ja'amtu miti tun. Wanni ja'amu malee, inshaa Allah, fedhii Rabbiitiin. Maaliif Rabbiitu je Quraana keessatti, "Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dhaalika gadaa." Ayata Rabbii dogoggora guddaa dubbatte, ayata Rabbii akka malee jalliste. "Walaa taquulanna," je Rabbiin, hin ja'in, "lishayin," Nabi Muhammadiin ja'a beeki, waan tokkoonillee inni booru waan sanin dalagaa hin je'inii jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. "Illaa an yashaa Allah," fedhii Rabbiitii yoo taate malee. Hayyama Rabbiitiin yoo taate malee. Yoo hayyama Rabbiitiin, insha Allah, Ahmaddiin Jabal istiqaamaa qabaatee, diinaa Islaamaa kanarratti dhugaa qabaatee, dhugarraa Rabbiin akka isa hin meeysine isaa kadhanne jechuun waan gaarii. Sanii achi gabbaatee abokaatoo naaf ta'e isin hin jenne, inni ofii isaatii gabbahee, "Oromoo too, waan kana wanni hin jeef akkana, ani saba tokkollee saba tokkorra caalchisuuf hin jenne," jee ka dubbatu qabu isa. Ati takkaa wanni sirra jiru, obboleeyyan kiyya, wanni obboleessa keessan komattaniif sirriidha. Komii sirriiti. Komii fi jibbaan wal dhabdii beeki. Komii akkuma isaa dubbattan Jawaar Muhammadiif maaliif hin dubbanne? Akkuma isaa dubbattan ulamaa Islaamaa ta hidhamtee ta ajjeefamaa jirtu tanaaf maaliif hin dubbanne? Amma Sheekh Hassan magaalaa Awwadaay, imaama guddaa magaalaa Awwadaayitti hidhame. Ka guyyaa tokko poolitika keessan seen maaliif gabbaatanii hin dubbatiniif? Maaliif? Ilaalchi keessan kun maal agarsiisa? Obbolummaa Islaamaatiif dubbachuu jirtanii? Laa. Obbolummaan Islaamaa gosa hin qabdu, ganda hin qabdu, biyya hin qabdu, abbaa hin qabdu. Obbolummaan Islaamaa akkanaa miti. Hundinuu obboleeyyan keenya. Wal qixatti ilaaluu danda'e. Ahmaddiin Jabal namni jaalalaaf isaan qeequ jira. Akka namni.